Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuna kam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuu Maraatee bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa har'as barnoota haarawaan walitti deebinee jirra. Viidiyoo har'aa keessatti namoonni bilbilatti fayyadamtan hundi keessanuu viidiyoo ilaaluu qabdanidha. Viidiyoo kana dhaggeeffattoota kan koo wantoota baay'eedhaaf kan isin fayyadu kan isiniif qopheesse. Namoonni bilbila keessan to'achuu karaa ittiin danda'an keessaa aappota adda addaa bilbila keessan irratti fe'uudhaan yookaan koodiiwwan adda addaa bilbila keessan irratti fe'anii ergasii immoo aappii san isin jalaa dhoksu bilbila keessan irraa jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo aappiiwwan baay'een sooftiiwwariiwwan adda addaa aapponni adda addaa kan qophaa'an jiran namoota hakkuuchuudhaan yookaan namoota bilbila isaanii xalafuudhaaf karaa iimoo ta'uu danda'a, feesbuukii ta'uu danda'a, wantoota adda addaa akka xalafaniif aapponni fayyadan baay'een ni jiru. Aappota kanneen kanaan dura isin barsiisee ture. Kanaafiyyuu aappota kana immoo bilbila keessan irratti akka hin mul'anne namoonni isin jalaa dhoksu akka isin hin argine jechuudha. Aappii isin hidhuu danda'u yookaan isin to'achuu danda'u jechuudha. Dhaggeeffattoota kan koo bilbila keessan sanirraa fuudhu namoonni yeroo baay'ee aappiiwwan adda addaatti fayyadamanii bilbila keessan hidhu. Bilbila keessan sekendii muraasaaf yookaan daqiiqaa muraasaaf isinirraa fuudhu. Ergasii immoo aappota nama hidhan kanneen yookaan aappota bilbila keessan irratti fe'aman kanneen bilbila keessan irratti ni fe'u. Ergasii immoo aappota saniif fayyadamuudhaan bilbila keessan guutumaan guututti to'achuu ni danda'u yookaan hordofuu ni danda'u, xalafuu ni danda'u jechuudha. Kanaafiyyuu aappota akkanaa eessatti isin jala dhoksuu kan jedhu har'a isinitti agarsiisa. Aappota akkasii bilbila keessan irratti yoo fe'an fuula kanarratti akka hin mul'anne godhu. Gonkumayyuu iskiriinii bilbila keessan irratti aapponni sunniin akka hin mul'anne godhu jechuudha. Kanaafiyyuu aappota kana eessatti dhoksu, akkamitti dhoksu kan jedhu wajjin ilaalla. Lammaffaa irratti immoo aappota isin jalaa dhokatanii fi aappota isin jalaa dhokatan akkamitti baasuu dandeessan. Isa biraa immoo aappota bilbila keessan irratti argaman kanneen ammoo akkamitti dhoksuu dandeessanii kan jedhu viidiyoo har'aa keessatti ni ilaalla. Ani meedha chaanala kan koo Soofuu Maraatee irra. Warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube chaanalii kanaatti dhuftan subscribe gochuun dagatanaadha. Akkanumallee mallattoo bilbilaa tuquudhaan olirra godhaadha. Yeroo hunda viidiyoo haaraa yeroo galakkisu nama hunda dura akka isin dhaqqabu viidiyoo kana like share gochuun hin irraanfatinaadha. Viidiyoo kana namoota baay'ee ni fayyada, ni tajaajila waan ta'eef share gochuun hin irraanfatinaadha. Amma gara barnoota keenyaatti kenna. Egaa dhaggeeffattoota kan koo namoonni yeroo baay'ee bilbila namaa karaan ittiin xalafan karaa baay'eedha. Karaan ittiin isin to'atan karaa baay'eedha. Aappota adda addaa bilbila keessan irratti ni fe'u. Ergasii immoo aappota san bilbila keessan irratti akka hin mul'anne ni dhoksu jechuudha. Karaan tokko isa kanadha. Kanaafiyyuu namoonni aappota isin hin beekne tokko bilbila keessan irratti fe'uudhaan karaa aappii kanaatiin bilbila keessan namoonni to'atan akkamitti aappota saniin ilaaluu dandeessan yookaan beekuu dandeessan kan jedhuu fi aappii isin jalaa dhokate yookaan isin jalaa bilbila keessan irraa bade asirraa yoo dhabdan eessa argachuu dandeessan. Akkanumallee aappii bilbila keessan irraa akkamitti dhoksuu dandeessan kan jedhu wajjin ilaalla. Egaa jalqabarratti dhaggeeffattoota kan koo akkaataa ittiin aappii isin jalaa dhokate ittiin beekuu dandeessan. Eessatti namoonni bilbila keessan yeroo hak godhan yookaan immoo aappota adda addaa bilbila keessan irratti kan isin beekne yoo kan hidhan ta'e eessaa beekna. Eessatti isin jalaa dhokate kan jedhu haa ilaallu. Jalqaba akkana bilbila keessan qabdanii gad harkiftanii ergasii immoo sitingii bilbila keessanii seentanii baay'een keessan ni beektan waan ta'eef sitingii bilbila keessanii keessa ni seentu. Ergasii immoo akkana keessa gad dhuftanii home screen kan jedhu jira. Home screen kan jedhu kanarratti kilik gootan. Bakka search baarii kanarratti illee home screen jettanii yoo jettanii barreessitan salphamatti ni argattu. Akkana keessa gad dhuftanii ergasii immoo head apps kan jedhu jira. Aappii dhoksuudhaaf head apps aappii bilbila keessan irratti fe'ame kan isin hidhuu danda'an yookaan isin to'achuu danda'an isin xalafuudhaaf kan itti fayyadaman bilbila keessan irraa erga isinirraa fuudhanii booda bakka kana jalatti aappii sana akka isin agarree fi akka isin irratti hin beekneef ni dhoksu namoonni jechuudha karaa bilbila keessaniitiin. So head apps kan jedhu kanarra seentan jechuudha. Aappota akkasii argachuudha. Bakka kanatti dhaggeeffattoota koo aappota san isin jalaa dhoksu jechuudha. Bakka kanatti aappiin isin hin beekne head kan ta'e yoo jiraate fakkeenyaaf aappii tokko atuquu asirratti akkuma asirratti argatan mallattoon diimaadhaan mallattoo diimaa kan hir'isuu fakkaatu yoo ofirraa qabate aappiin kun dhokatee jira jechuudha. Akkuma asirratti argatan aappii biraas itti dabalu fakkeenyaaf lama goonee jirra jechuudha. So aapponni kunneen dhokatanii jiran aappii akkanaa dhokate bilbila keessan irratti yoo qabaattan bilbila keessan irraa ni balleessitu. Ol baaftanii ni balleessitu. Akkaataa ittiin balleessitan isinitti agarsiisa. Bakka kanatti jechuudha dhaggeeffattoota koo namoonni yeroo baay'ee aappii bilbila keessan hordofuu danda'u yookaan to'achuu danda'u, talabuu danda'u bilbila keessan irratti erga fe'atanii booda karaa aappii saniitiin isin to'atu. So akkaawuntii keessan kan feesbuukii kan iimoo kan to'ata adda addaa argachuu waan danda'aniif bakka kanarra dhuftanii ni ilaaltanii jechuudha. Aappiin isin hin beekne bilbila keessan irraa yoo jiraate ni balleessitan. Akkamitti akka balleessitan amma isinitti agarsiisa. Jalqaba dhaggeeffattoota koo aappiiwwan akkanatti asirratti xalafaman kanneen akkamitti dhoksuu dandeessan aappii erga dhokatee booda immoo akkamitti baasuu dandeessanii akkamitti immoo bilbila keessan irraa balleessuu dandeessan kan jedhu wajjin haa ilaallu. Jalqaba dhaggeeffattoota koo aappiiwwan kanneen sadiin ilaalaadha hundi keessaniyyuu
TikTok, Chrome fi Facebook Lite dha. Kanneen sadeenu dhoksee isinitti agarsiisaa jechuudha. Kanaafuu bilbila keessan qabdanii akka argaa darkiftanii settingi bilbila keessanii seentu ergasii immoo home screen ka jedhu kana keessanii seentu ergasii immoo kana keessa gad dhufuudhaan head apps ka jedhu kana irratti kilik gootan. Appoota kanneen sadeen kan duratti isinitti agarsiise bilbila kan kooraa dhoksee isinitti agarsiisaa jechuudha. Dhaggeeffattoota koo inni tokko TikTok dha, Chrome fi akkanumallee Facebook Lite dha jechuudha. Facebook guddaa osoo hin taane Lite dha. So kanneen sadeenu dhoksee isinitti agarsiisu akkana keessa gad dhuftanii maqaa appiin maqaa appiitiin taa'e hundi isaaniiyyuu Facebook Lite isa kanadha. Isuma kanarra saanduqa kanarratti kilik godha. Ergasii immoo appiin kun as dhufaa jechuudha. Ammas Chrome dha. Chrome search gochuu dandeessan bakka kanarratti kilik gochuudhaan Chrome jettanii yoo barreessitan salphumatti jalqaba irratti akkasii dhufu gochuu dandeessanii. So fakkeenyaaf Chrome as dhufee jira. Isa irratti illee kilik gootan asirra dhufee jira. Mallattoo diimaa hir'isuu fakkaatutti irra dhufaa jechuudha. Amma immoo kan itti aanu dhaggeeffatoo kan koo TikTok dha. Kan dhoksa'ee TikTok dha. TikTok. Ergasii immoo TikTok as isinii dhufaa jechuudha salphumatti. Kanaafiyyuu asirratti sirriitti yeroo gootan as isinii dhufaa jechuudha. Ergasii erga geessitanii appoota kanneen erga geessitanii booda dan jettanii jechuudha dhaggeeffattoota koo. Kanaafiyyuu appii kana dan erga gootanii booda dhaggeeffattoota koo as keessa yoo baatan bilbila keessan irratti hin argitan. Bakka kana ture duratti TikTokiin, Facebook fi Chrome jechuudha. Asirratti bilbila keessan irra yoo barbaadan tasumayyuu argachuu hin dandeessan appoota kanneen. So appoota kunneen dhokatee jira jechuudha. Haala kanaan bilbila keessan irratti appii isin hin beekne bilbila keessan irratti fe'uudhaan ergasii immoo akka isin ni godha. Appoonni kunneen garuu background irratti hin hojjetan. Bilbila keessan background irratti hin hojjetanii. Bilbila keessan irratti erga fe'anii booda bilbila appoota sanii fayyadamuudhaan bilbila keessan xalafuu, to'achuu, hordofuu ni danda'u jechuudha. Kanaafuu akkaataa ittiin ofirraa balleessitan akkamitti baasuu akka dandeessan isinitti agarsiisa. Appii isin jalaa dhokatanii bifa kanaan appii bilbila keessan irraa dhabdan tokko bakka kana argachuu ni dandeessanii jechuudha. Kanaafuu settingi bilbila keessanii seentu. Ergasii immoo dhaggeeffattoota kan koo home screen ka jedhu kana keessanii seentu. Itti aansuudhaan akkana keessa gad dhufuudhaan dhaggeeffattoota kan koo head apps ka jedhu appii dhoksuudhaaf head apps ka jedhu kana keessanii seentu. Ergasii akkuma asirratti argartan Chrome, Facebook Lite fi TikTok dhoksee jira. Appoon haala kanaan dhokatan yoo jiraatan screen bilbila keessanii irratti hin argaman, hin mul'atan. Garuu background irratti appoon kunniin ni hojjetu jechuudha. Kanaafuu bilbila keessanii irratti ol baasuudhaaf yoo barbaadan bakkuma kanarratti saanduqa kanarratti bakka mallattoon hir'isuu jirtu kana diimtuu hir'isuu jirtu kanarratti kilik godhaa jechuudha. Hunda isaayyuu tokko tokkoon kilik itti godha. Ergasii immoo gara fuulduraatti bahaa jechuudha. Appii kamiyyuu bifuma kanaan saanduqa kanneen keessatti kilik yoo gootan ni dhoksitan. Ergasii immoo diimaa isaarratti kilik yoo gootan ni bahaa jechuudha. Ergasii immoo dan ka jedhu kana kilik gootan. Dhumarratti dan ka jedhu kana kilik gochuu hin dagatinaadha. Yeroo dhoksitan dameettanii jechuudha. Dan jettan. Ergasii immoo settingi bilbila keessanii baatu. Egaa appoota kanneen amma argachuu ni dandeessu jechuudha. Dhaggeeffattoota koo Chrome fakkeenyaaf Chrome asirra akkuma asirratti argartan Chrome asirratti argama. Facebook Lite illee as dhufee jira. TikTok illee as dhufee jira jechuudha. Dhaggeeffattoota koo gara fuula screen isa jalqabaa irratti deebi'ee jira appoota keessatti argachuu ni danda'a jechuudha. Egaa bifa kanaan dhaggeeffattoota koo appoota isin jalaa dhokatanis baasuu ni dandeessanii appoota keessattuu dhaggeeffattoota koo bilbila keessan hidhuu danda'an kan kanaan dura isin barsiise baay'eetu jira. Ilaalaadha appiiwwan bilbila keessan xalafuu danda'an kan akkasii yoo jiraate bakka kanatti dhokatee yoo argitan bilbila keessan irra appii san ni balleessitan. Ergasii erga heedii jalaa baaftanii ol baaftanii booda bilbila appii san bilbila irraa ni balleessitanii jechuudha. Appii sun kan isin xalafanii yookaan isin to'atanii waan ta'eef fakkeenyaaf appii tokko irratti isin agarsiisu Facebook Lite kana ofirraa balleessuu yoo barbaade bilbila kan koorraa appii kanarratti kilik godhaa qaba. Ergasii immoo uninstall ka jedhu kana kilik gochuudhaan ergasii okay jettanii ergasii bilbila keessan irraa ni balleessitanii jechuudha. Egaa bifa kanaan dhaggeeffattoota koo appiiwwan isin hin beekne bakka nama isinitti agarsiise kanarratti yoo argitan bifa kanaan bilbila keessan irraa balleessuu dandeessanii appiiwwan sunniin appiiwwan nama to'atan ta'uu danda'a. Bilbila keessan irraa fuudhuudhaan appiiwwan kanneen isin irra fe'uudhaan bilbila keessan irra ni fe'u. Ergasii bilbila keessan Facebook keessan imo keessan wanta adda addaa to'achuu ni danda'u namoonni jechuudha. Appiiwwan isin jala dhokatanii kan bilbila keessan irraa badan haala kanaan deeffachuu ni dandeessan. Itti fayyadamaadha. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata akka irra fayyadamtan akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun dagatanaadha. Akka malee bal'atu notification on irra gochuun irraanfatinaadha. Video kana like share gochuun irraanfatinaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.